Fuudhuun rakkoon qabu fatiyuma tana maaliif itti deebitee siif hin hayyamne isin fatiyaa tiyya na hayyame. Haadha ilmaan kiyyaa na hayyame. Garuu yoon isii tana dhabe tuqamuun mala. Yoon isii tana dhabe maraachuun mala. Gaafan maraadhe takkaa'u gaafan hin tuqame takkaa'u gaafan hin gartee akka malee ta'e jechuun as deebitee sheenaan siraan oolamtu. Ammoo ani illee jecha ni miidhama. Fatiyaa na hayyame arallee borullee fuudhuuf hin deema. Haadha mana kiyyaa qaalii na hayyame hayyama naa godhi hayyamuma keetiin hin fuudha. Yoo kan jettu taate fatiyaan sin dhorkitu. Fatiyaan tamma dura siin fuusichaa turte. Miciyoon tun waan isiin ta'iniif malee kan isii taatu sillee hin dhorkitu. Garuu asumaanuu isii tana ammee sirriitti mari'adhu. Isii tana irraa gabbifadhu. Achi booda yoo isii illee tanallee taate fuudhoo as hin dhorkitu fuudhi. Yoo fuudhuu baatte immoo akka kanatti keessaa hoo fiiddee jirta keessaa hoo ceetee jirta rabbiin keessa isaa deebisu. Osilaa hiree isii jalqabaatu addunyaan gaaddisa boru jijjiiramsa. Amantii Bahaariif qabu an. Amantii isaaf qabutu kana hunda na godhe. Waan biraa ta'eeti miti. Dhugaan rakkina biraa qabaadhe miti. Akka daawwattoota naan jettan hirrina maal qabdaa rakkina maal qabdaa fatiyaa naan jechuu jirtan. An rakkina ani qabu hirrina ani qabu waa takka nin beeka anillee san. Sirriitti hin beeka rakkina ani qabu. Rakkina ani qabu maali? Bahaar eessa gabbaate eessa deemtaa jee isa qorachuu dhabuu kiyya. Akka nama tokkotti eessa baate eenyu si bilbila eenyu dubbista bilbila isaa fudhadhee bilbila isaa to'achuu yeroo hunda bilbila isaa kana eeguu bakkee inni bahu bakkee inni deemu qorachuu san hirrinni ani qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya arallee deebinee isinii dhufnee jira waan ajaa'ibaatiin isinii dhufnee irra wani dhufneen gaha. Daawwattoonni keenya agartee biyya alaatii fi biyya keessaatii fi bakkuma jirtan maratti egaa salaamtaan teenya bareetee gartee qilleensarraan isin haa geessu jechaa har'as dachaanee jira. Wanneen dachaaneen wama bahar fi waan fatiyaati. Hedduu takka nama gaddisiifti, hedduu takka namas rifachiifti. Bahar karaan jiru inni jira. Dhugumatti bahar karaan jiru. Maaliif karaan jira ni beektaa? Amma asirraa jechuun gara biyyaa jechuun biyyatti dabarsee jechuun abbaan kiyya dhaqee warra gartee ilillii achitti gaha. Ni qabi kana hunda gaha achirraa fixuuf jeeti eda haasayeera. Wooma ajaa'ibaati. Maaliif? Yaaboo gaa waan kararraa taa'eneeti keessaanis gaa itti dee'inee jechuun mana isaa aboo. Wanni kun sirraa fakkaattu. Fatiyaan tun hedduu takka miskiina dhaaphu. Fatiyaan tun maal si goote? Takka hoo maal si taate? Wanni irra fuutuuf maal jennee gaafannee turre? Aboo arallee borullee nin fuudhaa tana isin naqu jeebo. Waan nin godhe jee numaan godhaa jee. Irrumaan deebi'u. Nuti wanni kadhannuuf dantaa mataasaa. Keessaa ammaas fatiyaa irratti fuudhuun waan bareedaa miti. Ta fatiyaa ol hin taane tanuma fatiyaa silaa jechuun jechaan takka hoo arrabaan mana sii taasisee tuutisan irratti hin fuudhaa jechuun hamilee kan akkanatti godhee fiiguun asii fi gandatti abbaa isaa dhee abbaa isaatiin achi dhaqee achirraa naaf fixee arroosni kiyya gaa akkanatti jechuun dhufuu deemaa mashi kijibaan fuudhuun deemuu dhugumaaniin akkana bal'isee gaa akka namni hundi argutti fuudhuu deema jee hogguu haasa'u waan nama ajaa'ibsiisaati. Maaliif? Silaa jechuun bultiin takkuma bultiin tarma duraati bultiin tarma haadha ilmaaniiti wajjin silaa Fatima dhiifatee Fatima wajjin taa'ee irra bareedaadha. Garuu gaa keessaa fiigee jira gurbaan. Maaliif? Ani waan takka na ajaa'ibsiisu jaalalti taatun duraanillee osuma jechuun hin jaaladhu jechuu zamana kana jechuun gaa itti hammaatte. Eegaan garagartee gara sheekaa dheeyinee jechuun micoon tun akkanatti hin gaasee jechee fejjeessaa jaalaltee jechaan fejjeessaa maal jettee haasoo kajuu kana fuudhee ilillee jechuun ganda sheekaa san geessee sheekni gaa walumaayee eegaa micoon tun eegaa gartee seecha fejjeessu deemtee fuudhii akkanaa jee natti hime jee an dhuga maali jechuun ani wayii shakkeewu. Achumaanuu dhiiroo wayii waatti gootiin shakkeewu jaalala duraan hin qabne arree isaa fidee kanatti immoo nin fuudha arras borullee nin fuudha. Ilillis nin fuudha fatiyaa isin naan kayne isin hojii jiraachisu jirtanii fuudheetiin fatiyaa fi isis takka godhee. Hojii jiraadhaa. Jee oguu kanan lolu kana maaliif akkana gurbaan keessaa jaaniiru. Nuti wanni isa jechuun isa kadhannuuf dantaa isaatiif. Fatihaa hojii yoo jiraate irra bareedduudha. Fatihaa hojii yoo hojii bultii isaa oofate irra bareedduudha. Jechuudhaaf isa kana kadhanna malee waan biraatii miti. Wayii fuudha isaa jibbineetii miti. Maaliif intala Fatihaa olii tan fuudhenneeti. Intala Fatihaa olii tan fuudhee hojii jiraata. Tan fuudhee hojii jiraachisa hoo. Maaliif micoon tan gartee duraanuu anis hin fuudhuu an fuudhu hin deemu isii jee jechuun komachaa ture sani. Nutilleen komachaa ture innilleen komachaa ture. Fatihaalleen komachaa turte. Arra immoo sarummaan dhugaa itti moo'ite waan ajaa'ibaati. Fatihaan ishiin san irra jiraattee fi ani abaddan ilillii numan dhiisu abaddan ilillii fuudheetumaan hojii jaadhee isin garsiisa. Fatihaas ililliis hojii jiraadheetiin bakka takkatti akkana gamaa gamanaan qaadhee isin garsiisaa jeeti dhaadannoo as ba'ee jira jechuudha. Abaa obboleessa kiyya nuti akka tokkotti aan akka bal'ootti wanni nan sii dhaamu dhaadannoon atis gootee asirratti as baatee takka hoo viidiyoo nu martee gad lakkiftu nuufis ta'ee daawwattootaafis ta'ee wanni gad lakkiftu nuuf dhaadannoon godhin nuti ammoo bultii teetiif si kadhachaa jirra. Bultiin tee tana duraa tanaas si bareeddu bultiin laman godhatinii Fatii maa wajjin jiraadhu Fatiyaan tun hedduu miskiina daawwattullee ni beeka nutillee ni beekna maaliif hedduu takka miskiina waan taateef garuu osumaa nurra beekalleedha isuma tanaa wajji jiraadhu jechuudhaafi siin jenne malee mash Fatiyaa harka hin fuudhii miti Fatiyaa irratti hin fuudhinii Fatiyaa wajji jiraadhu Fatiyaan maal si goote Fatiyaan maal si hanqatte Fatiyaan maalii namaa gadi Fatiyaan namaa oli malee namaa gadi miti jechuudhaafi siin jenne nuti bultii tee keessa si dhorkuufi bultii tee keessaa fiidee akka itti hin bahin ililleen tan duraanii salatti jechuun hin jaaladhu jechaa turte san har'a immoo bakka sheekaa deenaan maali dhiiroo ani shakkii jechuun dhalaan tun wayi nama gowwatiillee duraanillee namaan jaa garuu wayiin si tuuxee jirti abbaddan hin dhiisu godhate ati ilillii irruma fayyuu deemtaa ugaa irra cichuu deemtaa anna dhibeewu maaliif jettan daawwattoota kiyya maaliif jettee Fatihaa tiyya maaliif jettan saahibboottan kiyya jettee maan hin gaafatin maan gaafachuu dhiiftee hoo hogguu keessaan dhufnee manatti aboo baar wanni kun jechuun bareedduu miti bultii lama godhuun bareedduu miti yoo ta duraa nama hanqatte bultii lama godhatanii yoo jaartiin duraa nama dabde bultii lama godhatanii jennee hogguu siinaa turin badoomina Fatihaa nutti himne Fatiyaan gaarii nama hundarallee gaarii bultii tiyyaabillee gaarii jettee nutti himaa turte. Namni Fatihaa naa ga'u hin jiru jettee nutti himaa turte. Dhuguma akkas jennee nutis namni Fatihaa sii ga'u hin jiru. Fatihaa irratti bultii biraa hin fidin. Fatihaa irratti intala fedheewuu taatee hin fuudhin. Wanni isin jennuuf bultii ta'e tana sii eeguuf akka isin hojii jiraattan haadha ilmaan keetii wajjin Fatihaa wajjin akka hojii jiraattan isin si jaalachuuf isin jaalachuuf maatii akkuma duraan isinitti bareeddanii wajjin jiraachuu keessan fedhuu barbaaduu fi aboodhaaf fuula kanatti hin jarjarinii. Fuuni kun sin baasu. Fatiyaan tun waa takka taatee irratti fuudhu hin deemtu. Qaalii kee hin dinne. Hayyama keetiin ala waa takka hin taane. Qaalii kee godhaa jirti. Jaalatee qabdi. Hedduu si jaalatti. Jaalala sii qabduuf bakka si keessu hin qabdu. Atillee akka jijjiirtee amma fuudhuuf deemtu kanaaf yoo fuudhallee silaa naan maritee bareeda. Garuu intaluma gartee akkasitti arraa ta'an natti dabartee waan hangette san akkamitti arra fuudha. Takka hoo fuudhuu deema. Jettee sanirraa komii dhiyeeffatte malee waan biraatii miti. Intalti tun jaalala hedduu sii qabdi Fatiyaan tuni dhugumatti yoo siin jenne yoo isii tana gabaabdumatti eega jettee warrillee achirra hayyama gartee egaa abbaa keettillee dhooytee hayyama gartee achiin ni kaasii godhutu fi kanallee qabaatta. Garuu hin jarjarinii xiqqishoo obsii hin jenne boo xiqqoo obsii hin jarjarinii garuu keessan abboo ammoo abbaan kiyya jechuun Fatiyaa dubbise waan waliin jedhan waan waliin dhaammatan hin beekatte. Waan waliin dhaammatan sanii osoo hin beekin waan Fatiyaan abbaan kee jiru sanii osoo hin beekin Fatiyaa gurbaa kana sirraa hin qaba akka sirriitti hin fuune nin godhaa yaada juun mala. Yoo abbaan kee waan sana gatee intala tana hin fuudhin Fatiyaa irratti hin fuudhin Fatiyaa irratti hin fidin Fatiyaa nuu siif geessi. Haadha ilmaan keetiiti isuma tana hojii jiraadhu jee akkam goota? Jarjartee karaa hundaan fiigini dhaabbadhu xiqqishoo obsi. Abbaa keessan hojiillee mee xiqqishoo jechuun Haasoo achi dheeressi keessa itti himi. Erge achi jiran aruuzni kiyya boru guyyaa sabtii guyyaa akkanaa baala kan hundaa maaltu si ga'e obboleessa kiyya. Xiqqoo yoo obsite hoo hedduu daawwattoonni keenyallee hedduu dararamee jira nutillee dararamee jira. Fatihaalee hedduu keessisi sitti aaree mufannaa guddoo si qaba. Sirumaafuu xiqqoo yoo obsitee laalte hoo bultiin tana duraati ta bultiin ta duraa caaltu hin jirtu. Garuu yoo bultii tana gubbaan ta biraa qabattu taate hoo miidhaa yoo sirra ka dhufu ta'e hoo rakkoodha jechuuf jennaa beekadhu. Bultii dura irra ta boodaa waa hin bareeddu waa siin mijoottu jeetii yaada harka kiyyatti garuu silaa Fatihaa hojii jiraatte harka meeqa irra bareeda. Hojiin jiraatis siin hin jenne garuu tama fuudhuu deemtu tana firraa dhiisii siin jenne nuti. Akka keenyatti firraa dhiisii jenne. Garuu jarjatte keessaa utalte abaddan numaan fuudhaa fuula daawwattoota dura teessee numaan fuudhaa waan hin fuudha ka'e takkaa waan itti ka'e numaan dhiisu. Daawwattoonnis wanni jechuun fuudhin siin cuuf wanni hin fuudhinii dhaabbuu baara keenya Fatihee irratti hin fuudhinii Fatihaan tun miskiina wanni siin cuuf bultuma teetu duraa tanaatu bareeddu jechuu fi karaarra si deemsuuf takkaa si gorsuuf daawwattoonni gaa nama gorsa si gorsuudhaaf siin jaan malee badii biraatii miti. Hedduu daawwattoonni kiyyallee waan feetan jaa nin fuudha arrallee borullee nin fuudha jettee akkana gigim hin jimboo xiqqoo obsi xiqqoo jechuun laal obsaa bigga dhiisiiti utuu duba deebi'i waan daawwattoonni keessa hin jiruu fi waan Fatihaan sin jettu waan nutullee sin jennu xiqqoo itti ilaali xiqqoo itti yaadi mee. Maaliif mee namaanis mari'adhu kaanii fi kaaniinis yaada namarraa fudhadhu yaada kee qofaan numaan deemeetiin galma ga'e hin jiin namni yaada asirraa fudhatee asirraa fudhateeti xiqqoo kamiin naarra hooyyaa jechuudhaan kan jiddu galeessaatiin deema. Garuu yaada kee qofaa hin deema gaati yaadni kun allayyaa si kaa'ummaadha. Xiqqoo itti dhaabbattee itti ilaalte irra bareeda jeetii yaadan an akka kiyyatti xiqqoo itti yaadiiti mee obsi jiraadhu. Takkaa nin fuudhattee hogguu kan hin fiittu. Kophaa ta'e osoo nama hin mari'anne waan kana nin godha baariyoo waan nin godhu jee kana hin dhiisu godhu malee wanni kun allayyaa isaa mara. Daawwattoota illee mari'adhu nama biraatti illee nama gurguddaa kan gurguddaa illee ni jira mari'adhuun. Mee xiqqishoo wanni kun allayyaa kas kaa'uun ooltu irraa dhaabbu. Akka nam tokkootti akkasiin sejjaa. Daawwattoota hordoftoota keenya mee asumaanuu isa kanallee jechuun arraballee irraa dhiisa gorsa yoo xiqqishoo wayyaa'e yoo of duuba deebi'e mee gorsaan haa bira dhaabbannu. Yoo gorsaan bira dhaabbanne malee baar keessaa fiigee jira utaalee jira hallayyaa seenuu deema garuu maaliif nuti Fatihaa miskiinaa irratti hin fuudhin jenne malee taatis isa wajjin goone maaliif akka loltoo maa akkanatti oowwitoo qabbanaa qabbanaa'uu bareeda yoo qabbanaan deemte malee oowwitee akkanatti deemuun bareedaa miti sammuu mateetiifuu bareedaa miti mataa kee kana yaada biroo sana qaba yaadaa sirra guddata si dawwaqa takkaa hoo akka malee si godha takkaa yaadni kun shirra nama godhuun mala yaadni miciyyoo sirra guddatee jira garuu a'uuzu billaahi min shayxaani rajiim jii firraa naare xiqqisho itti laalime xiqqoo rafii itti laali malee jarjartee akkanumatti mutaalin namuma duraanuu akkasitti kan jibbitu ta'e har'a immoo jaalatti akkanas qabuun waan biraati garuu wayii si godhan xiqqoo mana sheekaa bira deemnee ofirraa sirraa laallu yoo sirraa laalle malee rakkoo wanni kun rakkoo sina itti jeetii yaadan akka kiyyatti maali wayiin situu ta'e tajuusan yoo fuutallee rakkoon qabu ammoo fuudhuun rakkoon qabu fatii uummata maaliif itti si dhiibtee siif hin hayyamne isin Fatihaa tiyya na hayyame haadha ilmaan kiyyaa na hayyame garuu yoon isii tana dhabe tuqamuun mala yoon isii tana dhabe maraachuun mala gaafa nan maraadhe takkaa'u gaafa nan tuqame takkaa'u gaafa nan gartee akka malee ta'e jechuun as deebitee sheenaan siraan oolamtu ammoo ani liidha jecha ni miidhama Fatihaa na hayyame arallee borullee fuudhuuf hin deema haadha mana kiyyaa qaalii na hayyame hayyama naa godhi hayyamuma keetiin hin fudhe yoo keenyatti taate Fatihaan sin dhorkitu Fatihaan tamma dura isiin fuusichaa turte miciyoon tun waan isiin ta'iniif malee kan isii taatu sillee hin dhorkitu garuu asumaanuu isii tana ammee sirriitti mari'adhu isii tana irraa gabbifadhu achi booda yoo isii illii tanallee taate fuudhoo as hin dhorkitu fuudhi yoo fuudhu baatte immoo akka kanatti keessaa fiiddee jirta keessaa ceetee jirta rabbiin keessa isaa deebisu antarmaan du'aa isii godha waan biraatii miti Fatihaa gama keetiin mee xiqqishoo abbaan mana keetii kun waan xiqqoo jechuun mataan shirish ta'ee jira gar malatti micoota irraa miidhama ajaa'ibaa fidu jira daawwattoota illee lolu jira nuu illee lolu jira. Garuu komiin ukkaatu jira. Nuti hin fuudhin hin jenneen garuu akkasiin maleetu feena mee xiqqoo ati yoo irra wayyaa taate gatteessisi abbaa mana kiyyaa jee gaafadhu waan kana hunda yoo irraa nafu irraa hin hafuu irraa nafuu hojuu taate meetummaan sodatti irra wayyaa ta'e hayyama godhiin sin jaan fatiyaa irra wayyaa ta'e ka duraaniitiin jijjiiramee jira. Jijjiirama ajaa'ibaa fidee jira garuu gaa jiruu fi jireenya kana keessa waa hedduu jira. Bu'aa fi bahii kana keessa waa hedduu jira. Waan kana keessatti yoo waa yoo itti godhan malee akka waa keessaa fiiguu hin danda'u. Garuu baar duraan kan turre baar nama gaarii ture amma immoo lolaa fi waa hundaan namaa deebisuu malee nuufi daawwattoota kaf godhee jira. Sillee kaf godhee jira. Mee obboleetti tiyya atummaa irra wayyaa taate irra wayyaa ta'e bayyanachiisi isa kana akka gartee tolu godhi yoo irraa nafu dhugumatti ani jechaniin du'a. Inni jecha huccuu ni maraadha. Yoo kaju taate mee hayyama godhii fi haa fuudhu. Waan itti keessattuu hin oolamu nin du'a jechuusaatii mire yoon isii dhabe irraan oolu munaamataa kiyyaata kajuusanii mire mee asumaanuu atummaanuu qabbanaayii isa kana qabbaneessi gatteessisi haasofsiisime wajjin oowwimme ati qabbanaayi fatiyaatiin jalaame. Inni si malee ogguu gartee waan jiru si malee namni bultii isaatiin ta'u hin jiru. Maaliif waan amala hammaatuuf amala jaarsa keetii suma beeka. Atummaan gatteessisi gaafadhu sin jaa irra wayyaa ta'e obboleettiti gatteessisi inshallah rabbi isa gargaaru du'aama si goona si malee jaartin isaa tabiraan jettu tabiraallee akkasirra fuudhullee hin feenu fuudhuufillee hin taa'u yoo fuudhullee hojillee bulu hin taa'u inshallah jaartiin isaa suma haati ilmaan isaa suma du'aayee sumaaf goona nullee ta'ee daawwattootallee ta'ee daawwattoonni keetis nutis daawwattoonni keenyas walumaanuu du'aayee kan si godhu ta'a fatiyaatiin jajjabaadhu obsi irra wayyaa ta'ii asumaanuu gahamee daawwattoota keenya isin hundinuu du'aayii godhaa fi akka gartee baar qabbanaa'ee itti mataan illee gebbuufatu mee du'aayii godhaaf akka isii gaafatu akka hayyama isiitiin deemu irra bareedan ja'a asumaanuu gaha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.